Nyada. Jar jarum ko mali erom ke uniga bate nifto nyada pandira si mati Sare. Do awak ni sinjat? Emo? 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 Emo?
waan ishiin jechaa jirtu argaa jirtu dhagaa jirtu itti loltu moo loltan na rakkistee itti intalli kun ila du'a xibsii nyaattee kaateet imu xibsii nyaattee kaateet xibsii naabitii jette xibsiin immoo raammoo qaba raammoo isaa wajjin nyaata rivata charjarum ko mali rom ke uniga Es que no te dan la animación.